waliin tennetti shittoon margite edarafeen bulle itilleen argite edarafeen bulle itilleen argite akka waliin taane tunallee mararee akka waliin taane tunallee mararee jalalti jaalaluma tante dabaree jalalti jaalaluma tante dabaree Alek. Shishe. Lagay galgala naaf jetta ballee qofatti gisee dabalte. Sinkai sumbeesee waan kanarra deebitee jira. Si takka daggalame wallahi akkamitti nama godha. Ana sayida Umar Sohil maa sirba jaalata qaba absoo jaalata. Baasan hedduu takka baasa. Bakka waliin teenetti shittoo margitee jettee bara. Billaa aleeku billaa aleeku. Bakka waliin teenye shittoo magartee. Dhaggeeffadhaa bifti as godhi dheereessi isuma san takka dheereessi abiraallee hanga sirba sadii sirraa fe'an amma. Anuun bitaa kaafuraa hamidhaa isii diriihi waa lama siidhaama yoo qabaatte firii wanni an siidhaamu dhaabataan oolinii oduu namaa fuute na anilleen oodinii oduu namaa fuute yaa hamzaa wallollaaha wal jaalalaayyee wajji hin jiraanne tollaa. Billah alek. Mashallah yoo jenne bara amma nyamunni as dala jira kun hundinuu garaa dhukkuba. Wallahi alazim. Heshi. Habibti arjuna maasitti fuulu. Allah. Damin. Hammi coota kolgal kime sirba na dai Aisha to baate tokka. Olli tijo tira olgal na olgal. Nama ta'e bartee duraati. Habibti. Gaafii gaafachuun ture nama ta'e bartee. Eenyuun isin Habibti? Eebanne obboleettiidha. Obboleettiin Habibti. Haa? Amma gaafii jechuun yeroo bira kunaa. Ani bade. Isii garuu hin beeku. Gaaf tokko bargasti irratti wal arginee ture ashiiti isii. Nabiiloo geestii irratti illee beekaa oomantiidhaan illee yaadni isaallee poozitiividha yeroo hedduu yaada namatti tolu hin beekaan isa yaani akkuma nama beekuuti jedhe sooshaal miidiyaa kana gubbatti yaani walitti dhufeenya waliin haasofsiisnee malee. Gaaf tokko mana Absa Biradiinitti nam jaataanii haasofnee turre. Isin lamaan nu lamaan Absa Biradiinii fi haadha manaasaa yaadataa. Okay. Mashallah. Isin hoo eenyuun ruuhi? Walaa baranna. Ayyoo walaa baranna. Waa umaysiirraa sitti haasawaara Habibti. Maaliif mana taanee sitti haasofnee ture wal qabatee. Maaliif hin asiin dhufe? Haadha manaa keessanii isin? Maaliif hin asiin dhufe duuba? Ya Allah wallahi umma dogongorsi. Hamzaan takka haaseessu jira siin jeeni. Wallahi komantii jalattam Hamzaan dubartii hodhu. Hamzaan dubartii hodhu. Subhanallah yaa Rabbi ummata maali siin godhe? Maal. Wallahi. Komantii. Avokaato hedduu qabda jechuun nama siif eegu inshaallah. Manna akkana ummata information naaqisa fiddanii. Bakka ani kun fakkeenyaaf waanuma takka godhuu hin danda'u. Akkasii bar simbirreen fiqaada kiyyaan ala sirraan barartu. Yaani ani unkaan si fayyamaa ummata tun hayyamne. Ummata information naaqisan fidinaa wayita fidda. Bannaata Habibti. Isaan immoo bara yoon beekne waanuma sirrii jedhe isaanii. Ima beekanillee beekuma. Garuu namni nama na eegu abbummaatu if eega beeyte. Dhugaadha. Ati amma Hamzaa eeguu hin dandeessu. Hamzaan si eeguu hin danda'u. Dhugaadha.
Abbumaatu ifeeka. Ni jaallatama. Amanamummaan dura mataa ifiitii fi beektee nama dura ifii amanameetu kabiraatiif amanamuu danda'a. Maqaa. Ruhi, caal jettee? Jallisin tapha gooyutti. Haase. Sei dabbe. Galgalallee akkanumatti yaabtoo maqaa biraa jira. Waa fixattee bara maqaa silaa namaayyee nuti itti barbaannee yaabnuun isii dhibeef qabdi. Kanuma iyyaama. Maqaa nuti galgala jaartiin jennu ta'eef maaf qabdii yoo bara maashaallah. Ruhi nama hundaatii miti, ruhi nama tokkooti. Yaa. Iboo maali jirtan reefu isinii ol bira jiruun isin harkee xiqqaashoo isin jala seenee ruhi live seennaan bakka oolanirra bakka bulan wayyaame Maal jechuudha jettee bara. isin biraa kute akkasitti. Yaa bareedaa goote wallahi. Yaa. Maal jechuudha? As garagali. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ani ni babakka. Eessa baata? Ofii ta'e bakka itti baatu jira miti. Eessa deema? Akka itti seente. Akka itti dhufteefu. Hayyee. Ana firuuhi bakka tokkoon gootu. Siif ruhi bakka takka goonaan. Mirgi dubartii haala eegamu. Ummata taaptaaf godhaa isiniif adabna jira lamaan kana Hamzaa fi Ashitee isiniif adabna. Taaptaaf godhaa garuu yoo numoo annu adabuun hin jirtu nuti isaan adaba. Allahu Akbar. Hamza. Hamzaan deebi'u. Karam kute bilbilaa soo jiraa shakkate. Alaas itti bilbila. Ummata taaptaaf godhaa. Uummata taap godha. Itti bilbilanii jiran. Itti bilbilan. Guys, taap godha. Ila. Kute.